الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سؤال: ما الفقه؟ جواب: هو العلم بالأحكام الشرعية عن أدلتها التفصيلية بالاستدلال، التفصيلية بالاستدلال. Gaafii: fiqiidha jechuun maali? Fiqiidha jechuun maali? Deebii: fiqiidha jechuun ahkaama shari'aadha. Ragaa isaatii wajjin adda baastee hubachuudha. Adda baastee hubachuudha. سؤال: ما أحكام الفقه؟ جواب: أحكام خمسة: الفرض والسنة والمباح والحرام والمكروه، والحرام والمكروه. Gaafii: ahkaamni fiqiidha meeqa? Ahkaamni fiqiidha meeqa? Deebii: ahkaamni fiqiidha shani: waajibaa fi sunnaadha, halaalii fi haraamii, ammas waan jibbamaadha, ammas waan jibbamaadha. سؤال: ما الطهارة؟ جواب: هي رفع الحدث وإزالة الخبث، وإزالة الخبث. Gaafii: xahaaraadha jechuun maali? Xahaaraadha jechuun maali? Deebii: xahaaraadha jechuun hadasa firraa fuudhuudhaa fi najisa firraa deemsisuudha, najisa firraa deemsisuudha. Gaafii: hadasa jechuun maali? Hadasa jechuun maali? Deebii: hadasa jechuun waan tokko karaa lamaaniitiin bahu, waan tokko karaa lamaaniitiin bahu. Isaanis qilleensaa fi bishaanii fi sagaraadha. Waan isaan kana malee jiru, waan isaan kana malee jiru. سؤال: ما وسائل الطهارة؟ جواب: هي الماء أو التراب أو الحجر أو الدبغ. Gaafii: wanni xahaaratanii maali? Wanni xahaaratanii maali? Deebii: wanni xahaaratanii bishaanii fi biyyeedhaa fi dhagaadha. Ammaas yoo kalloon baktii taate dabbahuudha, yoo kalloon baktii taate dabbahuudha. سؤال: كيف نطهر النجاسات؟ جواب: بإزالتها وغسلها بالماء، وغسلها بالماء. Gaafii: najisni meeqamiin xahaarama? Najisni meeqamiin xahaarama? Deebii: zaata isaa deemsisuudhaa fi bishaaniin dhiquudhaan tahaarama, bishaaniin dhiquudhaan tahaarama. سؤال: ما النجاسة؟ جواب: هي القذارة التي يتنزه عنها ويغسل ما أصابته، ويغسل ما أصابته. Gaafii: najisa jechuun maali? Najisa jechuun maali? Deebii: najisa jechuun wasaka isarraa qulqullaawanii waan inni tuqe bishaaniin dhiqanii, waan inni tuqe bishaaniin dhiqanii. سؤال: بماذا تكون طهارة الحدث؟ جواب: بالوضوء أو الغسل أو التيمم. Gaafii: hadasni hoo meeqamiin xahaarama? Hadasni hoo meeqamiin xahaarama? Deebii: wudu'achuudhaa fi dhiqachuu fi tayammumaan tahaarama, dhiqachuu fi tayammumaan tahaarama. سؤال: ما أقسام المياه؟ جواب: أقسامها أربعة، وهي: الأول الماء المطلق، الثاني الماء المستعمل، الثالث الماء الذي خالطه طاهر، الرابع الماء الذي وقعت فيه النجاسة. Gaafii: qoonni bishaanii meeqa? Qoonni bishaanii meeqa? Deebii: qoonni bishaanii afuri. Inninis bishaan idileedhaa fi bishaan itti dalagame, ammaas bishaawwanni taharaa itti laaqamee fi bishaawwanni najisaa keessa buute, bishaawwanni najisaa keessa buute. سؤال: ما الماء الذي يتطهر به؟ جواب. ما لم يتغير لونه أو طعمه أو ريحه. Gaafii bishaan najisni isaan xaharamu kamii fi kan faadha? Bishaan najisni isaan xaharamu kamii fi kan faadha? Deebii waan bifa fooliidhaa fi dhandhamni hin jijjiiramini. Cufa bishaan samiirraa buutii fi dachiirraa burquuti. Cufa bishaan samiirraa buutii fi dachiirraa burquuti. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.